Haa balleessu. kakatu, wallaahi Dhaggeeffadhu. billaahi haa kakatu. Namni dharaan agartee mucaa maqaa mucaa kanaa balleesse. Dhageeffadha yaa akkii, share rabbi sodaadha, share godha, dhageeffadha, share godha. Rabbiin Yoo jiree inni nikaa irraan qaban mucaan kun siin kakatu kalas. Kakatini dhiisi. Kakatu haa kakatu, dhugaa rabbi dubbadhu booti. Kaka oo Dhimma kakatu maal dubbadhu malee mushkila. kakatin. Nikaa qabaachuu isaa kakadhu obbo. Nikaa uuma kee qabaachuu qofa namuu Nikaa beeku. qabaachuu isaa akka abu alla. Hunda namaaf Kala beeka akka seetu nikaa kakatta qabu kana jechuudha. warra Oromollaa fi Haa Kanaafuu jennaan intala ammoo maqaa koo balleessite jechuudha. Rabbiin jechuudha. Rabbiin siif haa kaffalu wannan jedhu hin jiru. Jizaa kee hunda rabbiin siif haa kaffalu. Ilmoo keetiin haa ba'u. Gosa keetiin haa ba'u. Wanni hin jire gosa keerraa haa argamu. Ilmoo keerraa biqila keerraa argamu sin jedha. Kanuma wannan siin jedhu hin jiru. Kanuma dubbachuu Ati immoo akka mi'attii kanarraa nikaa qabdu akkaataa warra si Kala guutuu beektami. Akkaataa nikaa irraa qabdu akkamitti akka nikaa qabdu nama akka kun nama 400,000 salaalu jira itti himadhu. Intaloon Akka maqaan warri intalaa si dhagaa akka maqaan kee hin banne kun hin dhuydaa, haraqee dhugaa, hin sakaraanaa, nikaa narraan qabu, dirqittiin wajji jiraadha, biyya na bilbilchiisee dirqitti na tumee akkasana godheen akkasana godhee jedhaniimi. Ati dhugaa kee ofirraa baasi dubbadhu amma kalas. Ati jaarsa siiti nikaa irraa qabdaati. Nama kanatti barbaaddu dhugaa rabbi kakadhu namatti himi, jaartii akka nikaa irraa qabdu. Namni nikaa irraa hin qabu si jira. Yoo nikaa irraa qabatte dhugaa rabbi dubbadhu kalas. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Inni kijiba akkuma jirutti intaloon dhalattuu godina Jimmaa Aanaa Gommaa ganda Bashaashaati. Ani immoo ijoollee Geeraati. Intaloo kana xalabaan baasee akkuma jedhamu xalabaa dhufte jechuudha. Riyaala arabni waggaa tokko hojjechiisee birrii dhoowwate riyaala 3000 kaffaleen baasee. Riyaala 3000 kaffalee baasee ituun araama tokko irratti hin godhin jechuudha. Biyya dawwalee, maatii sitti dawwalee, nikaa godhee riyaala 500,000 ergee, erganaa immoo birrii nikaa riyaala 500,000 hin ergise, xalabaa baase malee. Erganaa immoo jechuudha riyaala 500,000 ergee, gabbara haadhaa uffata bitamee maal jedhamee maatiin koo dhaqamee qalamee nyaatamee akkasitti nikaa na godhanii waggaa naa godhanii waggaa tokko wajjin jiraadhe. Sana booda mana harabaatii na dhukkubaa jettee dhuftee, gisee mana harabaatii na dhukkuba jettee dhuftu fuudhee mana hakimaa geessee, gisee mana hakimaa geessu ulfa ji'a 2 fi guyyaa 20 qabdi naan jedhanii waraqaa original naa kennanii jechuudha. Ajjiraayyuu jawaa lammaa kenni. Argisiisi jawaala jawaala kee. Itti argisiisi. Mana jawaalli koo. Itti argisiisi. Tura. Haasaatuma waraqaa original. Kanaafuu jennaani mana hakimaa Waraqaa geessee waraqaa baasee jechuudha. Ulfa akkasiin qabdu, ulfa ji'a 2 fi guyyaa 20 kunuuti jechuudha. Laala. Ulfa ji'a 2 guyyaa 20 qabdi. Akkasitti jechuudha arabni dawwalee bakka dalagaatii waamee bakka dalagaan geessee, ergana kottuutii maallaqa maatii kootii galchinaan jettee turtee, maallaqa galchee guyyaa sadaffaa arabni dawwaltee intaloon baddeettii naan jettee, waan godhu dhabee Facebook irra baasuus dhiisee, ijoolleen saamni kun hundinuu na dhorkanii akkasitti ataa'u jedhee dheengadda Facebook irratti ol baasee, gurbaan dhufee intaloon na bira jirti gadi buusi suuraa jedhee, akkamittiin gadi buusaadha manaa kootiin jedheeni. Sana booda jechuudha kiyyaan hin didee, sanyii ijoollee siikoo mandoo jaarsa Riyaaditti hundumaattuu nan ergee, jaraanis buluu hin dandeenye. Sana booda jechuudha inni kun rakkoo hin qabu, ofii haati manaa koo ulfa akkasii hin qabdu sitti himteetti jennaan, ulfa qaatan keessaa yaasee qodaadhumatu argattee siitti caalaadha ka jedhu natti himee ture, sitti xiqqaatanaan jedhee ture. Garuu immoo jechuudha giseen waraqaan mana hakimaatti hin geessee isii marammarsiise giseen argu sammuun na tuqama jechuudha. Jireenya addunyaa kanarra bakka lubbuu kan koo nan mararu yookaan ituu waa tokkoof godhee of ajjeese natti dhaga'ama. Kanaafuu ennaani waanan dubbadhu hin qabu. Yoon immoo nikaarraan qabaannii eenyuu ta'e jireenyi koo haa badu, dhalatu naan guddatin. Wanni hin jire zarii koo keessaa mul'atu. Adagaan makiinaa narraa haa oolu. Umriin kan koo ifa addunyaa kanarraa haa ka'u. Naa qurceessu. Naafa naa godhuun sinin jedha. Kanaafuu jennaani garuu dubbachuun natti jabaata. Kalas Biniyaam dhiisi. Ijoollee Oromoo agartanii jirtan. Dabalataaf immoo sagalee haadhaa jechuudha. Sagalee haadhaa nan Sagalee qaba. haadhaa, Haadhatti jaalala dabalee aggaaroo jechuudha. Mana hakimaa jiranu isaanii maallaqa ergee isa isaan ilmoo kan koo Zayidaan akkana ammaatte, erga isiin akkana taate adaraa naa obsi jedhanii isiyyuu deebi'anii abaaran sagalee nan qaba. Hundumayyuu nan qaba, jawaala manaa keessatti hafee. Kun immoo jechuudha suuraa obboleessa isiiti. Kun suuraa obboleessa isiiti. Abdii Nafsoodhama, dhalataa magaalaa Bashaashaati. Kun suuraa obboleessa isiiti. Dabalataaf kun suuraa obboleettii isiiti. Kun suuraa obboleettii isiiti. Akkasumatti kun suuraa obboleessiiti. Abboo dhiisaa agarsiifatu. Dabalataaf immoo Nama kun 3000 suuraa gubbatti haadha maqaan isiitii isaa bade. jechuudha. Maal taatan? Suuraa haadha 3000 isiitii gubbatti kun. maqaan isaa bade. Kun suuraa haadha isiitii. Kanaafuu kanuman sinin jedha. Intala mu'an mana balleessitee haraqee dhugaa minaamin naan jette takkaa amala akkanaan qabu.